السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جردن كوجمتوتا في جالتمتون هردفتون برسار ما الحمد لله أنا قوت نجيني كي كان جال الله كان كبجالا باك جرت مرة سنجو إجا دعوتوتن كيا برم سراك أنا كيست وانا نسم برسيسو أكما كانوا أسرت كومنتي كان رت أرجع جرتن حالا كمينا شريعة سوادا يوكين ستيكي كالرصيدة نياتو أكشير رصيدة نجلا هنيان يوكين رصيدة نجلا هنفرن أفراج أفودن ده يوكين أفراج هيدودن ده جا كومنتي كي هران تنا حالا شريعة سوادا يوكين ستيكي akka isheen gonkumaayyuu rasiida keessan isin jalaa hin fudhanne yookiin isin jalaa hin nyaanne ofirraa cufuu dandeessan isin barsiisa. Egaa halkan kaleessaa haala zeen ofirraa itti cuftan isin barsiiseen ture. Koomentii isin jala deemee yeroo ilaalee namoonni baay'een haala kamiin kassawaadha ofirraa cufnaa jaa jechuudha. Amma garma barumsa deebinaa sawaa rasiida nyaatu ofirraa cufuudhaaf miseejii keessan keessa ni galtanii. Egaa achi booda miseejii kanarratti jechuudha asolitti saddeet duwwaa afur yeroo sadi achi booda gadanii buutanii yeroo gad buutan jechuudha daa guddaa ni barreessitanii achi booda yeroo haala kanaan barreessitan jechuudha asolitti saddeet duwwaa afur yeroo sadi as gadi buutanii immoo qubee daa guddaa ni barreessanii achi booda seendii gootanii jechuudha. Egaa achi booda haala kanaan gonkumaayyuu rasiida keessan isin jalaa hin fudhatu jechuudha. Waan istiraak gootan hundumaa'u isinirraa cufee jira jechuudha risaalaan kun jechuudha isin galee. Haala kanaan sawaa rasiida nyaatu akka rasiida isin jalaa hin nyaanne ofirraa cufuu dandeessanii. Egaa daawwattootan kiyyaa isin galee jeetan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraadhaa asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haara yoo taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu hin dagatinaadha. Akkasuma warroonni tokko tokko irratti nu hordoftan viidiyoo keenya laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan nu hordofuu hin dagatinaa yeroo hundaa. Barumsa ajaa'ibaa waan isin dhibee yeroo hunda asirraa yeroo barbaadan irra argachuu dandeessan tiktookii keenya irraa ta'us yuutuubii keenya irraa ta'us jechuudha. So kanaafuu sheer waliif godhuudhaan wal gargaaraa nu illee gargaaraa jechuudha waan nu hordoftaniif galatooma.